Galatoomaa dhaggeeffattoota keenya. Amma kanan argamu obbo Addunyaa biratti. Addunyaa eenyutu isin hin jedhu? Tokkoluu. Obbo Addunyaa Tokkoluu biratti argamna. Obbo Addunyaa Tokkoluu akkuma ilaalaa jirtanii masiqoo aadaa jechuudhaan beekamu. Guyyaa irraa kana isaan argadhee, barbaadee argadhee, isaan wajjiniin akka addaatitti shaa jechaa jira. Dhaggeeffattoota keenya ka guddaa galatooman jedhanii mee uummata Oromoo. Tiyyoo yaa baree, qotiyyoo yaa baree, kottuu yaa gabaree, maal dhaga'uu deema minaan nyaatan malee. Minaani minaani warra minaan hin qabne, ijuu imimaani jajjabaadhu qoti qoti haali bideenni noorii fide waan na nyaataa uga zaqqeen namarra kaataa. Dhiba kan dhiba dhiba nama dhibu didama nama dhibu dida. Bunni abbaa loon dhibaa, ganni abbaa maatiif dhibaa, si sabsabaa mala dhiba. Yaa qamalee gaarii kan kennee fixanne dhabe wakkannee yaa qamalee maarree. Kan qotiyyoon qabne jigii armaan naqu, jaarsi haroo jettu kan gobbortaa jettu qixxee olmaan naqu dhaguun jaalatanii ittuun haasa'anii namni niitii hamtu hiriyaan hin galu dallaa jala dabraa akka horii jedhan. Roobee lafta teessaa namni niitii hamtu odoo coomni jiru, odoo samaan jiru fira fagoo dhufe. Fira fagoo dhufe. Shiroora gaggeessaa. Arageen bichaan garaa guggubeetu gaggeecha. Kaloo fardeen isoo biyya kaloo fardeen. Malaa bareedu biyya kaloo fardeen ganti jasiina dhageenye. Malaa baruutu waaqayyoota malkeeni waaqayyoota malkeeni. Malaa bareedu irraa gadi mana keenya gaangee namarratti nuugi. Malaa bareedu ani turre si tuture ati takabbali turi. Mayra deedu qotiyyoon mayra deedu faadhi garbuu nyaatu maali? Malaa bareedu gaala na dhalte dhiise, gaala na dhalte dhiise. Malaa bareedu gaana lagaa dhumaali, gaana lagaa dhumaali. Na gota naan tattaraara eenyu na dhowwa badaa gonaan tabbashaan babbashaada. Malaa bareedu eenyu na dhowwa gadaa koo ilma koo galaalcha. Yaa galaalcha gaararra dheeda mollaan koo ana garaan na maraacha. Malaa bareedu akka garaan na maraachu echatti beeka ollaan koo. Nama raachuu echatti beeka ollaan koo. Malaa bareedu innillee gara duuba sii buqqisuu na sodaadhe. Malaa bareedu haadha soobota guurti yaabbeetis qarreerra deema. Malaa baruutu baada magalqalla yootu sii dubbisuu na sodaadhe. Walal goote shamaa burree akka ijoolleen teenya rafteen bullee. Shaamaa burree. Akka ijoolleen teenya malaaleetu yaashima maaleetu awwawaashi. Egaa mina baatu, mina baatu, mina baatu, mina baatu. Harkaan daggafata jaartii jaartii ni jibbaatu, jaartii jaartii ni jibbaatu. Yaa walee, yaa walee, warra olii galee maseena olii qalee malaa waleetu. Taanaree. Atu shurraaba shurraaba nuuffaati maalo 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 gootu maal walii taanaree. Atuu fungaara bareedan tuufaatini maalo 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 gootu maal walii goonare yoo addunyaa si dhugaama siin gooniyaa maalo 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 gootu maal walii tana yamaaramiita mazgeyaadha biyyaa maalo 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 gootu maal walii tanare yaa waaqayyoota mazgeyaa biyyaa maalo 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 gootu maal walii tanare. Aduun sirbi lafa dhiite maalo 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 gootu maal walii tanare. Ashaa! Ijarramne aduma bariite maalo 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 maal walii tanare. Yaada malee yaada maala yaada. Naadai maalo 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 gootu maal walii tanare. Asinyi bu'atu fayyana ta'i maalo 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 gootu maal walii goonare. Wartuun gadi urtu keeti yaa jaarti naa turree kokna duuteeti. Dubarra nuur dhabtu urtu keeti yaa jaarti maa hundi torba fuuteeti. Jiddaatu godheetti dhaaburtu keeti yaa buraattu jaarti nuge abeen mataa qabadhee dadhabee asha. Eshi dhaggeeffattoota keenya ammas irra deebi'uudhaan Addunyaa Tokkoluu biratti argamna. Addunyaa Tokkoluu taphataa masiiqootii meeshaa aadaa keessaa masiiqoon akkuma beekamu isaan immoo akka naannoo kanaatti keessa'uu akka aanaa Jiddaatitti beekamaadha. Amma kan argamnu aanaa Jiddaa magaalaa Dagaagoraa keessatti isaan immoo guyyaa irraa kana asitti argadheetoo haala addaa kanaan wajjin shaa jechaa jirra, taphachaa jirra. Guddaa galatoomaa, guddaan isin galateeffadha. Mazingo, Yemazu, Mazu, Mazu, Naguma, Wayyuma.